Isa kiyya warra fresh, baqataa fresh Kanaadaa Torontoo jiranii fi Kalgaarii jiran wajji wal agarree turre. Masjiida masjiida Afrikaa fakkaata, namni afaanii guutee maali boo namni dilli kun jedhaa, sheeka nutuun beeynu jaal, haga tokko irraa beeynaa jaal. Nutuu hanguma tokko irraa beeynaa jaal. Ijoollee haarawa fresh muhaadaraa akkuma Afrika ta'anii dhaggeeffatan. Ijoollee freshii anaatu eebbise, du'aayii godheef inshaallah. Rabbi isaan haa qubsiisu. Ijoollee tiyya fresh bakka jirtanitti ama tokko as, warri ama tokko as Kanaadaa seentan. Warra ama tokkoo jira, kabaatii 6 jira, kabaatii 3 jira, kabaatii 1 jira, ka guyyaa 15 illee argetu. Ka guyyaa 15 illee jechuudha. Hadaraa isin wamata kana isinit dhaammadha. Anaan Rabbi isinii kadhata. Amata 2025 isin warra qubate taatan. Ammoo hadaraa masgidan naa dheeysa. Masgidatti naa baqadha. Bakka daawwaatti naa dheeysa. Daawwaa jalan naa baqadha. Masgida magaalaa keessa facaatanii bakka agartan seentanii waan hin fakkaanne, waan hin fakkaanne irratti isin hin arginaan. Wanni biyya tanarraa laffaatanii laga meeqa ceetanii Naayiroobiitti bilchaattanii xabbasamtanii marqamtanii Yugaandatti dabree kun Kaayirootti karaa malee amma sii galaa laal, Kaayirootti aana oowna qaraataniif biyya faranjii dhayxanii diraagaa fi yoo'aa'u kashlabbummaa fi miti. Katabinaa si hima, waan ilmaan kiyyaa himu si hima ani. Yoo kashlabbummaa taate, kashlabbummaan Afrikaa irra jirti. Kashlabbummaan Afrikaa irra jirti. Wanni Kaayiroo irraa deemtaniif hin jiru. Wanni Keeniyaa deemtus, wanni Itoophiyaa irraa deemtus hin jiru yoo kashlabbummaa barbaadde. Yoo wanni deemteef waan ayaa taate, waan qumnagar akka jaal, waan gatii qabuuf yoo ka deemtu taate, sabbari. Yeroo muraasni duraa kun, amanni duraa kun, yoo baatiin 6n duraa tun xiqqoo si dhibuun numa mala. Namni sponsor godhee nama fidelleen achi si gargaaruu dadhabee rakkachuun kee xiqqoo ni mala. Wanni kun waan yerooti beeki, waan dabraati, waan yerootitu. Wanni kun waan yerooti. Sabbari, diinirra sabbari, Rabbi qabadhu, diin keetirra jabaadhu, naamusaa fi adaba kee akka gaariitti eeggadhu. Guyyuma kostarti immoo maal jettan, dhiichifni amatatti dhufu dhiichisa Oromooti jettanii baatanii kana dachii Rabbii qaacise. Yoo kana taate asitti maan dhiichifne yaatan? Dhiichifni as jira. Waan namni isin jala yaa'ee maallaqa isinirraa guuruuf ayyaana maarrooti, maarroo dhiichisa, dhiichisa maarrooti. Aadaa aadaan as jirti, nuu nama mul'isus asii qabna. Bilaashuma of hin cinqinaa. Namni isiniin hin taphatin. Communityn takka takka ta isin dura turte, ta islaamummaa hin qabne. Communityn sun maqaa Oromootiin gara gartee isin ooftee hallayyaa keessaa bahuu hin dandeenye keessan seenina. Ani dhugaa isinii hima, waa takka illee waan sodaadhullee hin qabu. Waan hin fakkaanne keessan seenina. Community masgiidaa wajji walii hidhama. Masgiida ibaadaa jira, community jira, waan ilmi namaa itti haajamu hunda masgiidaatu qaba. Masgiida saniin naa goraa. Namni ufiifuu dachiin garaan galte hundi magaalaa keessa isiniin oofee isinitti hin taphatin. Nama GPS'n jalaa badde hedduu jira beek. Nama GPS'n jiruudha harkaa badde hedduu jira magaalaa keessaa beek. Warri freshii nasihaa si yaada. Toltuu si yaada. Keeniyaatti illee si argee ture haga tokko. Yugaandatti illee haga tokko si argee ture. Kaayiroo qofan dhayne. Isin ijoollee nagayaati, duraanuu ijoollee diini. Hadaraa diinirra naa jabaadhaa. Wanni deemtaniif jiruu teessan jiruu wayyaa takka, jiruu fooyyee jiraatudha. Kun waa wal dhoysaniimi. Jiruu fooyyee takka jiraatudha. Jiruu fooyyuma san jiraachuufuu sararri ati irra deemtu sarara masgiidaa, community masgiidaa ta'uu qaba sararri. Waan hin argeen si himaa beeki, amma naa maami ani. Nama biyya tana hunda keessa deemee beeku, atillee ni beekta akka akkas ta'e. Nama hawaasa fi beeku. Nama hawaasa fiiti yaadullee mas. An atii fashalee arguun fedhu, atii jiruun fashalee arguun fedhu, atii drugni mataa dhawe arguun fedhu, atii social mediaan mataa dhawe arguun fedhu beek. Kana yoo taate asittis ni ta'a beek. Daataa xiqqaa tokko bitattee qorqorroo mataa jalloo takka keessa taatee ol darbaa ooluu dandeessaa beeki laafaadha kun baaba. Wanni kashlabbeen hundi rakishaa beek. Wanni qaaliin ammoo dhiiratti haajamti. Waan qaalii argatuuf bizinasa bareedaa hojjetuuf dhiira ta'uu barbaachisa. Ibaadaa bareedduun dhiiratti haajamti. Hawaasummaa fi komunitii jabduu uumuun dhiiratti haajamti. Kashlabbummaan ammoo rakishaa beek. Namni hundi ni godhaa beek. Namni hundi ni godha. Namoota muraasa malee nama hedduu waan hin arginiif foddaa tanaan isinii dhaammachuu barbaada. Dargaggeessi fresh Kanaadaa jirtu. Kutaa feete jiraadhu. Dhaamsa nan sii dhaamu kana dhaga'i dhaamsa abbummaati. Dhaamsa kana qaceelloo dhaggeeffadhu. Yoo jiruma duniyaa tana keessattuu milkaa'uu barbaadde, akhiran milkaa'uu barbaadde, komunitii masgiidaa qabadhu. Sheekh Musa Sheekh Mustafaan akkana jedhe. Haasawni keenya hadiisa, haasawaan keenya qur'aana. Gonni dheefaa masgiida, kottaa seenaa duraanaa jedhe. Haasawni keenya hadiisa, haasawaan keenya qur'aanaa jedhe. Gonni dheefaa masgiida, kottaa seenaa duraanaa. Duraanaa seenaa jechuun hamtuu hunda duraa kottaa masgiida naa seenaa jedha Sheekh Mustafaan akkas. Anaan mala koo dhiisee gama keechin dheeysinii. Anaan mala koo dhiisee gama keechin dheeysinii. Tanaaf hamtuu narraa darbiteen fageessinii. Tanaaf hamtuu narraa darbiteen fageessinii. Anaan mala koo dhiisee gama keechin dheeysinii. Anaan mala koo dhiisee gama keechin dheeysinii. Tanaaf hamtuu narraa darbiteen fageessinii. Kas jechee Mustafaa ni beek. ففروا إلى الله. Gama rabbii baqadhu. Milkii duniyaa feeta gama rabbii gama masgiidaa. Milkii akhiraa feeta gama masgiidaa baqadhu. Milkii hawaasummaa feeta gama masgiidaa baqadhu. Milkii ilmaanin najaa bahuu feeta gama masgiidaa baqadhu. Milkii jaarsaa fi jaartummaa qabannee najaa bahuu feeta gara masgiidaa baqadhu. Milkuma duniyaa akhiraa barbaadda komunitii islaamaa masgiida jala dheeysi. Furmaanni kanaa beeki. Waan hin argeefin siin jaa beeki. Waan hin argeefin siin jaadu. Gamana baqadhu fireeshii kiyya. Miskiina fireeshii kiyya wallahi. Abshiir fireeshii. Rabbi si qubsiisa abshiir. Haala xiqqaa amma harkaa si qabu laaliin rabbi si qubsiisa inshaallah. Fireeshii hedduu fireeshiin amma biyya Kanaadaa seente fireeshii dursanilleemi. Warri kun tuuta waa beeytu ijoollee makiinaa oofatuu beeytu afaan Ingilishillee aga tokko beeytu magaalallee beeytu ijoollota akkasiiti warri ammaa kun laaftutti ilaalinaa. Tuutti tun inshaallah tuuta seenaa jirjiirtu je'eeti ilaalaa. Tuuta tuuta baadiyyumarraa dhuftee Kanaadaa seentee miti. Biyyumaa itti haarawa malee hojiin itti haarawaami tuutti tun akka laaleetti. Tuuta xiqqoo wayyaadha. Warra Keeniyaatiif bara dheengaddaa wanni hin dhaameef aboo language qaraa jeeni. Yoo xiqqaate akkanuma amata dila kana bilaash hin taa'ina afaan biyyatti deemtanii biyya afaan Ingilish. Aboo language qaraa rabbi sodaadha. Akka guyyuma achi dhayxan waa beeytan. Haa taatu afaan haarawatti afaan barbaada akka hin deemne. Akkasii beek. Ijoolleen tiyya haarawni hadaraa gama masgidaa naa dheeysaa. Odoo balaan takka illeen isin hin dhaalle rabbi dallawa isinitti haa jaaru. Rabbi isin haa qubsiisu. Sabbaraa amata baatii jahan duraa tun sadeen tun sabrii feeti. Haarawa isinii sabrii feeti hanga kanaa obsa. Saboo maalumaan rabbi nu kaasee keeniya irraa dhufne illee hin jiinaa. Baga gartan gaa biyyi farajjii waa ta'a asii kasii hawwansaniimi. Karaan firaash ba firaash hin jiru. Manni haboo hin jiru, manni adaadaa hin jiru, manni adeeraa hin jiru, manni eessumaa hin jiru, manni gosaa hagas maraami. Wanni hundi likkii abbarratti muramtee namaa kennamti. Miskiina wallaahi. Baga rabbii ijaan isin agarsiise gaa. Ameerikaan baanaan tanumaa gaafa dhan jee naan loltanii. Sheeyni Afrikatti nu qabuu fedha jettanii aartan gaafa sanii. Baga namuu dhaqee ijaan arge gaa magaalaan akka manaa ja'an hin taatu ciniinnadhaa gaa amma. Ammas olii gaa wuliqiin nama hin baasu. Saboo biyyi tanuma akkan jenne qaceellotti irratti cichaa gaa amma dubbiin tarra cichanii.